jedhama muludamisse lidataadha hin dhufe finfinneedha. Waaqayyo gochaa baay'ee waan guddaa naa godhe. Miila na dhukkuba, dugda na dhukkuba. Miillis na dhukkuba, dugdis na dhukkuba. Deemee deemee tana miilli kiyya akkatti dacha'ee ta'u nan kufa. Deemichi hin danda'u, karaa baay'ee deemuu hin danda'u. Darajaa akkatti ol ba'uu hin danda'u, taa'ee ka'uu hin danda'u. Amma oduman akkatti rakkadhu rakkadhu gara waggaa afurii hin ta'u. Mana yaalaa deemee miila kiyya rihiinaan jedhan. Qoricha xinnoo fudheetu man dhaabe, anis qoricha fudhanne. Amma gaaf tokko televizhiinii bannee Oromiyaadhaan fayyaa bayyinaa kana bishooftutti argina. Abbaa manaa kiyya wajjin taa'anii teenyee olaallu jaartiin algaadhaan fidanii too irratti kadhatamte booddee kaatee miilaan deemte. Kanuma keessatti odoo jirru immoo beeksisni ba'e akka as galan tooleen jedhee aduu konferensii asitti jammartan aduu kamisaati. Aduu kamisaa hin dhufne aduu jimaataa ergamaa geetaa'uun warri dugda isin dhukkubu ka'aanaa jedhan. Nan ka'ee dhufe asitti dugda koo nan himadhe bilisa naan jedhan garuu ani akka mana hakimii marfees harkaanillee akkatti sukkumamuu kana hunda barbaade'u. Maama eessaa dhuftan? Kottaas gora. Lidataadhaa dhuftanii? Maal taatan? Dugda na dhukkubaa, miila na dhukkubaa. Mana yaalaa dhattanii? Maal isiniin jedhe manni yaala? Tuuletara maa bitee waggaa 10 dura naqee. Maal gochuu hin dandeessanii? Yunu kaasidii naan jedhan. Gartaa hin danda'u, deemuu hin danda'u. In Jesus name. Fayyisi maqaa Yesuusiin. Yes. Fayyina. Garisidem humna dhiiga Yesuusiin garisidem. Gadi jedhi ol jedhi jedhi ol ka'i deebi maama. Socho'i mee oliif gadi socho'i isa dhiisi. Tanqasaaqashis jedhi jedhi socho'i oliif gadi. Tanqasaaqashi wadii aannan wadii. Socho'i. Tanqasaaqashi. Yes, come on everybody, test. So totally good, yeah. Please sir. Akkanumatti na qaqqabani, bakka fayyite naan jedhan. Isaan akkanumatti dugda koo qabani, bilisa naan jedhan. Bilisa dhuguma bilisa odumaan asii achi deemu, miila kiyya keessa akka wanni ta'e tokko keessa shirrrrr jedheetu. Ergasii akka feettan deema. Harka keessa irratti buusaa, waaqayyoo galata guutu laadha, waaqayyoo galata guutu laadha. Amma duddi keessan akkam, miilli keessan akkam? Miila kiyyaan dugda kiyyaan haasa'amu. Darajaa asii ol ba'uu hin danda'u. Nallakka darajaa baabura waggaan yaabbadhu darajaan hin jiraachi. Darajaa 93 ba'ee tan dhufu. Haalleluuyaa! Harka keessan walitti buusaa waaqayyoof galata. Waaqayyoof galata. Tole isin dur darajaa maxiqqoo yoo ba'uu hin dandeessan turtan. Miskirri hin jira. Abbaan manaa kiyya kunuun jira as bar. Naan boo'aa bakka akka malee na godha yaa waaqayyo. Ana mana nan ciibsiin algarratti nan hambisiin na fudhadhu jedhe malee na fayyisi gaafan jedhe tokko hin qabu. Laakki hin taa'u naan jedhe inni. Ajaa'iba hojii waaqayyo. Ameen. Waaqa naa galateeffadha. Kaardii hin baaftanii mirmaraan hin jiru. Horii baasuun hin jiru. Deemanii fayyuudha, fayyanii galuudha. Kanan jedha. Amma immoo ergamaa geetaa'uun. Waaqayyo mana isaa ala isaa bakka inni dhaabatu bakka inni haa eebbisu. Karaa isaa haa eebbisu. Waa inni gufuu isa fuuldura haa buqqisu. Guttoo isa fuuldura haa buqqisu. Karaan isaa karaa ifaa haa ta'u. Ifa fayyinaati ammallee haa ifa. Ahun misikirnataachuun eessattuutti naataachuun wizaroo Muluu Damisee ibbaalallu izihu kalidataa akkaawwii na imattuutti. ለአራት አመት አካባቢ እግራቸውንና ወገባቸውን በጣም ያማቸዋል። ብዙ አክምና ሂደዋል ግን አልተፈወሱም። ለአራት አመት ያክል አንድ ትንሽዬ ደረጃ እንኳን መውጣት መውረድ የማይችልበት ሁኔታ ውስጥ እየኖሩ አንድ ቀን ከባለቤታቸው ጋር ቁጭ ብለው ቲቪ በአፋን ኦሮሞ የሚተላለፈውን የኢፈፈይና ቲቪ ከፍተው እያዩ በዛ ቴሌቪዥን ውስጥ ያዩት ምንድነው? አንዲት ተሸክሞ ያመጣው ሴትዮ ወደ መድረክ አመጣውትና ይሄ የእግዚአብሔር ሰው ጸልዮላት
ተፈወሰች ተነሳች ከዛ በቃ አሜዘው በጣም ተደነቀን ከዛ እንደዚህ አልኩት ለባለቤቴ ይላሉ ይሄንን ቦታ ደብረ ዘይት መሄድ አለብን እዛ ስለሆነ እዛ ነው የኒፎስ ያለው በያሰብኩኝና እዛ የሚሰራውን ድንቅ አይቼ እዛ መሄድ አለብኝ አልኩኝ አለች አሉት ከዛ በኋላ ድንገት በሁለተኛው ቀን ማስታወቂያ መሰራት ጀመረ በኢፈፈይና ቴሌቪዥን ላይ የኢፈፈይና ቴሌቪዥን ብራንች እዚህ በተክርስቲያን መከፈቱን ማስታወቂያ እየሰማን ባለቤቴ ማስታወቂያውን ይዘው በቃ አሁን የምትፈልጊው እዚህ ተከፍቷልና እዚህ በዚህ ፕሮግራም ቀን እንሄዳለን አለኝ ከዛ እዚህ ፕሮግራሙ የተጀመረበት ቀን አርብ ሐሙስ ነበርና እኛ ደግሞ አርብ መጣን አርብ ስንመጣ ወገባችሁ የሚያማችሁ ጉልበታችሁ የምትታመሙ ብለው የእግዚአብሔር ሰው ሲጠራ እኔ ወደሱ ስመጣ ብዙ ነገር ፈልጌ ነበር በቃ ዳብሶኝ የሚያመኝ ቦታ ሁሉ ላይ እጁን አስቀምጦ የዳሰሰኝ በቃ እንዲጸልይልኝ ፈልጌ ነው የመጣሁት ግን እሱ የእግዚአብሔር ሰው እንትንሽ ብቻ ጀርባይን መታኝና አቲቢሊሳ አለኝ አቲቢሊሳ ስለኝ ወዲያውኑ እዚው ነው እንቅስቃሴ የጀመርኩት ከዛ ከእግሬ ውስጥ የሆነ በቃ የሚሰማኝ ስሜት ሁሉ ጠፋ ትንሽ ደረጃ መውጣት የማልችል ጭዬ መውጣት መውረድ የማልችል ዛሬም ካለ ምስክርነት እንዲሆን ብዬ የባቡሩን ሐዲድ 93 ደረጃውን እየቆጠርኩ እየወጣው እየወረድኩ ነው የመጣው እግዚአብሔር ከአራት ዓመት ያሰቃየኝ ህመም ላይ ገላግሎኝ ዛሬ ለምስክርነት በፊታቸው አምጥቶኛል ስለዚህ ጌታን አመስግኑልኝ ይላሉ እትፉፋ